Marii keenya addaa har'aatiin keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'a waliin mari'annu kanaan dura qondaala raayyaa ittisa biyyaa olaanaa, eeggasii booda immoo Adda Bilisummaa Oromootti makamuudhaan qabsaa'aa kan turan, deebi'anii immoo hundeessaa Paartii Biyyaalessaa Oromoo fi amma immoo hayyuu duree paartichaati. Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu waliin turtii taasisnaa. Birgaadeer Jeneraal, waamicha OBN isinii taasisee kabajaan fudhattanii akka nu waliin mari'annuuf asitti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN'n guddaan isin galateeffadhaa, baga nagaan dhuftan. Yeroo ammaa kana egaa dhibeen COVID-19 kun akka addunyaatti yaaddoo ta'ee biyya keenyattis yeroodhaa yerootti dabalaa jira. Mee waliigala hojii amma hojjetamaa jiruu fi waa'ee dhibee kanaa akka paartii keessanitti isin maal jettu, sarraatu jalqabne? Galatoomii. Egaa waa'ee dhukkuba kanaa hedduu yaaddessaadha. Dhukkubni kun akkuma arginu nu biyya hiyyeessaa keessa jiraannu miti. Addunyaa guddatte keessattis humna isaaniitii ol ta'e rakkoonni fidaa jiru hundumtuu argaa jira. Biyyoonni guddatan sadarkaa guddina isaaniitiin wanta kana ittisuudhaaf qophii godhanis hojii isaanillee kanarra dhaabbatanii hojjetu. Lammaffaa, hubannoon namaallee sadarkaan isaa biyya keenyaaf biyya guddatte keessatti wal caala. Waan akkasii kana sirriitti hubachuudhaaf itti himuu, barsiisuun akkuma jiru ta'ee, hawaasni barate, hawaasni beekaan, hawaasni saayinsiidhaan sirriitti harka guddaan quba ol qabu waan kana dubbii ijoo baay'ee yaaddessaa godhee fudhata. Akkasuma saayinsirraa fagoo akka ta'e, barnootarraa fagoo hawaasni bal'aan bakka jirutti immoo qormaanni hagasuma hunda guddaa ta'a. Kanaaf waan kana ittisuudhaaf waan kanneen hunda ilaalcha keessa qophii galchee fi hojii galchee nama gaafataa jedhee amana. Egaa rakkoon kun addunyaarra uumamee biyya tanas erga galee booda wanta kanaaf jecha labsiin yeroodhaa labsamee jira. Labsiin kan labsameef kan sochiin namaa akka durii callisee akkuma barbaadan akka hin taane, dhukkubni kun namaa gara namaatitti hireen babal'achuu akka hin jiraanne, namni of eeggannoo godhee addaan fagaatee akka deemu, qulqullina isaa akkaataa haakimoonni jedhaniin akka eeggatu, TVdhaanis reediyoodhaanis lafarratti illee yoo agarru gorsi hin deema. Haakimoonni keessattuu waan kanarratti dadhabanii hojjetaa jiru. Garuu immoo yeroo gara yeroo dhukkubni kun lakkoofsi isaa yoo dabalu agarra. Tarii kan himamu ol hawaasa keessa jiraachuu isaa mallattooleen haga ammaa guyyaa guyyaatti sakatta'a godhamurraa himamu, odoo meeshaan bal'aan jiraatee naannoo hunda ka dhaqqabu, bakka hunda ka dhaqqabu, haal takkaan sakatta'uun jiraate, lakkoofsa amma himamu kanaa ol dhukkubni akka biyya keessa jiraachuu malu mallattooleen nama agarsiisan hedduu ta'uun isaanii nama yaaddessa, hedduu yaaddoo guddaadha. Akka jedhame dhukkubni kun umriidhaan waan garaagaraatiin kan addaan nama qoodu osoo hin taane, akka itti baha isaatirraa agarrutti umrii sadarkaa hundaatu qabuu ka danda'u, namni tokko ka irraa baraaramu, tokko ka kanaan miidhamu akka hin jirre argaa jirra. Kun yeroo gara yeroo ibsamaa jira. Haakimoota lubbuu isaanii dhugaa dubbachuudhaaf fi hawaasa isaanii baraaruudhaaf kennanii dhukkuba hamaa akkasii ka dawaa hin qabne kana uummatarraa waraanuudhaaf tattaafataniif kabaja olaanaa qabaachuu kiyya, dinqisiifannaa olaanaa qabaachuu kiyya ibsuu fi barbaada. Nutis akka paartiititti dhukkubni kun erga gaafa galeeti tokkoffaa labsiin dhimma kana ilaallatee labsame nagaa uummataatiif hanga ta'etti kabajamuu akka qabu, miseensiif deeggaraan kennallee qajeelfama haakimoonni kennan hordofanii dursa ofii fi maatii ofii of eeggannoo gahaa akka godhan, itti aananii immoo hiriyootaa fi ollaa isaanii bakka hojiititti namoota wal arganii wajji wanti kun akka kabajamu gara isaaniitii tattaaffii jabaa akka godhan gochuudhaan kaka'umsa uummataa keessatti karaa nuti qooda fudhachaa jirru. Achirraa fi hireen paartileen waan kanarratti ifatti gaafatama fudhatanii akka mootummaatti irra hojjetan guddaan hin jiru waan ta'eef, of eeggannuma keenyarraa jalqabnee namni nu hojii jiru hundi of eeggachuu akka qabu dhaamsa dabarsa, barruudhaan dhaamsa dabarsinaa, yoo akkasii hiree miidiyaa arganne dhaamsa dabarsinaa, walga'iilee goonuu irratti dhaamsa dabarsinaa, ofii keenyaa of eeggannoo gochuudhaan fakkeenya ta'uudhaan miseensi keenya, namni nu hordofu waan kanarraa akka of eegu gochuudhaan nagaa hawaasa keenyaatiif qooda kennuu tattaafataa jirra. Haaluma waliigalaa haala yeroo biyya keenyaaf waan tokko tokko immoo kaasnee gara kanatti yeroo deebinu. Paartiin keessan, paartiin biyyaalessaa Oromiyaa, keessattiyyuu yeroo darbee qindoomina yookaan coalition paartii Adda Bilisummaa Oromoo fi KFO waliin taasisee ture. Mee amma maalirra jira dhimmichi? Gamtaa eegalle san dursa akkamitti wanti kun yaadame, akkamitti wanti kun dhufee ka jedhu irraa ka'uun gaarii na fakkaata. Gamtaa yaaduu keenya dura gaaddisa jarmoota Oromoo ka jedhu tattaaffii namoota garaagaraatiin jarmoonni gara 7 gaaddisa san jalatti walitti dhufnee turre. Akeekni gaaddisa sanii paartiilee Oromoodhaa tokkummaan isaanii maali, garaagarummaa isaanii maali, maal irratti walii hojjechuu danda'u, maal irratti walii wal danda'uu qabu ka jedhu wali fidanii jarmoota Oromoo kana giddugaleessi qabsoo isaanii, akeeka isaanii waa hundumtuu fedha Oromoo ta'uu qaba, fedha Oromiyaa ta'uu qaba. Eega saba kana maqaa dhaatanii qabsaa'an, eega mirga saba kanaatiif qabsoofna jedhan, giddugaleessatti fedhiin saba kanaatu maali jedhanii yaadu ka jedhu, akeeka isaanii, galii isaanii, dirqama isaanii ka sagantarra isaan kaatan sagantaa siyaasa isaanii keessaa waliin baafnee ilaalaa turre. Garaagarummaan jarmoota san keessatti dhufan jiru document irratti bal'aa akka hin ta'in, yoo bal'aa ta'e immoo wal loluuf kan nama hin geessine ta'uu isaati ka argaa turre. Keessattuu garaagarummaan guddaan jiru jarmoota gidduu ijaarsa biyya Itoophiyaa jedhamtu kanarratti garaagarummaan akka jiru ifa, yeroo garaagaraallee hin beekamu. Kuni biyyi tun impaayera ganaa sagalee ummataatiin, murtee ummataatiin biyya akkam qabaachuu akka qabnu ummanni Oromoodha. Ummanni biyya tanaa jirullee hundumtuu murteessuu qaba ejjennoo jedhu ka qabu jira. Lakki, biyya tanayyuu ka uume nu'u, warra uume keessaa nuti tokko. Kanaaf gaafiin Oromoodhaa ta'uu ka qabu biyya uumuu osoo hin taane yookiin biyya bifa kanaan deebi'anii ilaaluu osoo hin taane, qooda ofii biyya tana keessatti argachuudhaaf qabsaa'uudha ka jedhu ilaalchi guddaan garaagarummaatu jira. Tokko kana. Lammaffaa, abjuu paartileen qaban keessaa paartileen tokko tokko sadarkaa biyyaatitti, sadarkaa gaanfa Afrikaatitti paartii isaanii paartii cimaa akka ta'u, sochii naannoo kana jiruu fi hoggansa naannoo kana barbaachisu humna kennuu danda'u ta'uu kan jedhu abjuu akkasii qabu. Paartileen biraa immoo Oromoo akka ummataatitti sagalee isaatiin, murtee isaatiin biyya inni ijaarratee fi mootummaa inni ofii barbaadu argachuudhaan gara sirna diimokiraasii fi badhaadhinaatitti akka inni ce'u taasisuudha. Ilaalcha jedhu gurguddaa lamaan kanatu jira paartilee Oromoo gidduu. Kuni akkuma siin jedhe ejjennaa siyaasa biyya tanarra qabnurraa maddaa jechuudha garaagarummaan kuni. Kunniin lamaan kan walii kabajuu barbaachisu ta'uu isaa ifatti agarree. Ka achirraa hafe guddina Oromoo fi Oromiyaati irratti, dhimma hawaasummaa Oromoo ilaaluu irratti, dhimma tokkummaa Oromoo ilaaluu irratti wantoota kanarra garaagarummaa guddaan akka hin jirre kalaallee jechuudha, bu'uurota reef kaasisan malee. Sun gidduutti ka walii kabajuudhaan wal dandeenyu, garaagarummaa san immoo furmaata akka itti kennu uummata Oromoo ta'uu qaba. Ilaalcha jiru irratti akka walii galamuu ture. Gaaddisni sun akka hiree ta'ee yoo sana ODP'n gaaddisa san keessa miseensa tokko ture. Inni immoo karaa biltsiginnaa uumuutitti harkifate waan ta'eef gaaddisni sun itti ta'e itti deemuu jajjabaachuu hin dandeenye, akka paartiilee Oromootti itti fufuu hin dandeenye, dursa ODP'n kagannee fi biltsiginnaa uumuuf waan tureef jechuudha. Sanirraa ka hafe waanuma irra waliigalle kana, waan ammasii haasa'eef wantoota biraallee gara qabxii 14 ka ta'an jarmoonni hundumtuu kan irra waliigalan irratti haa mallatteessinuu jedhamee gara ji'a 3 harkifate jechuudha. Ji'a 3 harkifatee, sababaan harkifatee tokko reeffi akka ejjennoo ODP'n qaburraa gara biltsiginnaatti paartiilee Ihaadeg wajjin keessa turanii fi kan biraa kan isaanii wajji hojjechuudhaan biltsiginnaa uuman wajjin hojii hojjetan keessa seenanii gamanatti ilaalchi hin kennamne. Lammaffaa, barbaachisummaa isaatirrattuu gara booda ODP'n gaafii qabaachaa ture. Akka biyyaatitti malee akka Oromootitti kophaa paartiilee Oromoo jennee kophaa deemummaa barbaachisaa kan jedhurraa ka ka'ee wanti sun jabaachuu dadhabe. Kanaaf gaaddisni bifa kanaan laaffataa yoo deemu, paartiileen tokko tokko immoo gara ODP'titti makamuu, akka ODF ifatti gaaddisa sanarratti ODP'tti makamuu isaanii ibsanii, paartiileen lama immoo. Adda Bilisummaa Oromoo Ce'umsaa fi Adda Bilisummaa Oromoo Gamtoomee warri ofiin jedhan Soodoreetti paartii tokko taane jedhanii. Kanaaf ODPnis Biltsiginnaa ta'uudhaan, paartiileen lamaan kun immoo tokko ta'uudhaan paartii torbarraa gara warra hafeetitti gadi buune jechuudha. Adaduma deemnuun namni addaan bahee kaampii lamatti, paartii Oromoo kun bakka lamatti bahe. Tokko karaa ODP'n hordofe kana hordofuudhaan yaada kiyya jedhee fudhate. Kun immoo karaa sanarratti ka amantaan godhatin ka kophaa hafe ture. Warra hafne keessaa saddeet, paartii sadiitu ture jechuudha. Paartii Biyyoolessa Oromiyaadha, Adda Bilisummaa Oromootiif KFO turre jechuudha. Kanaafi oduma mariin kun jiru Paartii Biyyoolessa Oromiyaadha wanta kana akkamitti qabna? Waa lama gochuu akeeka godhannee kaane. Tokko, gaaddisa kana jalatti wanti yaadne kun yoo xiqqaate rakkoo furuu yoo baanne wal gaanii bakka itti wal komatanuu jiraachuun addaan cituu hin qabu. Tokko, gaaddisallee darbinee deemuu hin qabnu. Lammaffaa immoo paartileen kunniin Oromiyaa keessatti paartilee gurguddaadha. Gaariin illee hamaan illee Oromoo irratti dhiibbaa gochuu kan danda'ani. Kophaa deemurra walitti dhufnee ummata kana filannoo yoo jiraates akkami sagalee isaa akka gamteessinu akka waliin mari'annu. Yoo filannoon jiraachuu baate illee immoo akkamitti qabsoo itti aanu humna tokko taanee akka gaafii Oromoo deebisuudhaaf qabsoofnu kan jedhu koree hojii raawwachiistuu dhaaba keenyaati irra mari'annee, san booda waan kana eegaluudhaa fi karaa Adda Bilisummaa Oromootiif nu gidduu yeroo dheeraa rakkoon ture waan ta'eef jalqaba isarraa eegaluu qabnaa jennee akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsee Adda Bilisummaa Oromoo hafeerree dursa Daawud Ibsaadha wajjin fi kiyyaa dhuunfaadhaan rakkoo nu gidduu jiru akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsaa ture waliin haasofne. Ka waliin nu fide dhimma Oromooti malee dhimma dhuunfaatii miti. Akka namaatitti waliin beennu, qabsoo kana waliin nu fide. Wanti qabsoo Oromoo immoo lafa jiraa, fuuldurallee waan keessatti wal agarru saniif hojii hojjechuudhaaf waan dhuunfaa kennaa wanti wal miine yoo jiraate dhiifama jennee Adda Bilisummaa Oromootiif Paartii Biyyoolessa Oromiyaadhaa waliin haasofsiisuu haala itti danda'amuufne aga ji'a 3 kophaa kenna waliin mari'anne. Sadarkaa Initiation isaa jalqaba garuu kan fudhatee Paartii Biyyoolessa Oromiyaati. Walitti isin fide. Paartii Biyyoolessa Oromiyaati nuti. Malee isaati akka amma namoonni baay'een jedhanitti kaka'umsa kana eeggasii booda miseensa paartii kanaa kan ta'e obbo Jawaar Mahammad kan jedhu hin kaasu, inni dhugaadha. No, inni inumaa sadaffarratti kan nuti waamna, miidiyaa garaagaraati irratti dhiyeessee jira. Waan kana nutu kaasee Adda Bilisummaa Oromootti hafeerree, isan booda KFOtti hafeerree, ofuma isa xumura erga dokumentii hojjannee sadarkaa tokko irra geenne booda akka hayyuu Oromoo tokkotti, akka nama qabsoo keessaa qooda fudhataa jiru tokkotti waan kana yaada akka inni itti kennu ofii kiyyaa jaala kiyyaa wajji waan kana itti himne jechuudha. San booda sadarkaa sadaffarra dhaga'ee akka waan kana irratti wanta gabbisoo qabaate, wanta jajjabeessoo qabaate itti dhiyeessine. Kanaaf Paartii Biyyoolessa Oromiyaa ta'uu namni hundumtuu hin beeka, warra wajjin mari'achaa turre. Kanaaf Egaa amma kanaan ol qabatee, Birgaadeer Jeneraal, keessattuu amma gamtaa eega ta'eeti tokko gamtoomtanii yookiin dura taa'asa ta'uu akkamittiin akkasin deemtan, kallattiidhaan immoo manifestoon keessan maal akka ta'e ibsuu dadhabuu irratti xiqqoo komatamaa ture amma gamtaan kun. Mee maaliif sababi isaa yeroo sana, yeroo isin amma laaltan? Amma manifestoo qopheessuu bira hin geenne gamtichi. Gamtichuma uumuu processii keessa turre. Fedhiin keenya akkuma siin jedhe filannoo keessatti humna Oromoodhaa akka hin facaane gochuudha. Filannoo boodallee mootummaa akkam akka jiraatu. Filannoo mootummaa uummanni sagalee isaatiin filatu erga argamsiifne booda itti gaafatama uummatas ka biyyas ka fudhatu mootummaa filame waan ta'eef nuti gaafsan paartii dhuunfaallee ta'uu dandeenya. Gamtaan kun deemee gara tokkootitti illee yoo walii galteen akka gaariitti ka deemu ta'e garasitti ce'uu illee danda'a. Garuu immoo haga mootummaa uumanii uummanni mootummaa barbaadateetti akkamii waliin hojjannaa ka jedhu yaadni achi keessa jiru jechuudha. Kana yaada gurguddaarra walii galleeti. Gamtaan uumnee? Uumne gamtaan. Gamtaan processii keessa ture malee gamtaa uumamee dhumee miti. Amma namni akkuma ofii barbaadutti ibsaa ture malee processii keessa ture, dokumentii nuti fixatintu ture. Tokkoffaa, filannoo boordii filannootitti galmaa'uu nu feesisa. Boordii filannootitti galmaa'uuf immoo wantoota nu sadan keessatti walii irratti galuu qabnutu jira. Fakkeenyaaf, filannoo irratti akkamitti hirmaatu paartileen sadan ka jedhu deebii argachuu qaba. Maqaa tokkoon hayyamoo baafanne maqaa saniin dorgomna waan ta'eef, maqaa saniin yoo hayyama argannee ka dorgomnu taate immoo qoonni jarmoota sadanii gamtaa kana jalatti maal ta'a, akkam ta'a ka jedhu irratti clearly dhumachuutu irra ture. Fakkeenyaaf, barcuma caffeedhaa ka ilaallatuuf ka dorgomu, federaalaaf ka ilaallatu ka dorgomu, kanneen akkamitti jarmoonni sadeen kun manage godhuu ka jedhu irratti garaagarummaa yaadaa dhufe. Garaagarummaa yaadaa dhufe kuni jarmaa sadan kanaan logically nuti yaada kana yoo kaasnu, jarmeenni filannoo ittiin dhiyaatin tokko, jarmeenni seeraan biyya kanatti galmaa'ee bu'uura seeraa qabu tokko, jarmeenni hordoftoota bal'aa qabu, haa xiqqaatu haa guddatu qabu kun qixatti wallaaluudha qaba amantaa jedhu qabna. Qixatti wallaaluu qaba. Haga uummanni sagalee kennee ebalutu ebaluun caala jedhee sagaleedhaan hin caalchisin, jarmeenni kamuu maallaqaan yookiin umriidhaan jarmeenni tokko caalu hin jiru. Sanarratti iyyuu waliin galle jechuudha. Yaa, kana jalqaba kanatu dhufee jechuudha. Candidate meeqa dhiyeessinaa kan jedhu irraa jalqabeeti rakkoon ka dhufu. Tokko tokko barcuma guddaa umrii turuu wajjin nuu malaa ka jedhu yaada akkasii kaasanii, tokko tokkos muuxannoo qabsoo karaa nagaa keessa yeroo dheeraa waan turreef kootaan lammaffaan nuu malaa ka jedhu kaasanii, nuti sadaffaa nuu kennanii jechuudha. Anyhow, amma waan guddaa miti inni. Dubbiin nuti barbaadnu barcumaa miti. Mormiin keenya durarraayyuu barcumni lakkoofsi meeqaa miti. Nuti ka barbaannu jarmoonni kun Garuu jeneraal, amma yeroo baay'ee waa'ee paartiilee Oromoo, egaa qabsoo waggaa baay'ee geggeessaniiru paartiileen Oromoo. Deemee deemee hayyoonni tokko tokkos kan isaan kaasan, rakkoon dhufu dhimma aangoo irratti gaafa dhufu, tarii kan namoonni kaanis jedhan dura taa'ummaa gamtichaa filachuu irrattis waliin galle kan jedhuun ka'a. Mee akkamittiin ibsitu isin kan? Amma sii fixuudhaafi, nuti paartilee qixa haa ta'anii. Qixa jechuun haga uummanni murtee kennu qixa seerummaadhaan seerummaa seera jarma seeraan license qabu taate, jarmeen license qabu tokko sin caalu. Tokko kun logically beekamuudha qaba. Qixummaa ija seeraatiin. Lammaffaa, wal kabaja feesisa. Wal kabajni kaayyoon ati deem hundumtuu ati deemtuu fi uummata kanaaf haga ta'etti, biyya takkaaf, uummata takkaaf haga ta'etti, tokko tokkoof kabaja qabaachuudha qaba. Yoo wal kabajni hin jiraanne, wanti walii danda'an hin jiru, wal danda'uu kan jedhamu hin jiru. Yeroo hunda anumatu si caala, anumatu si liqimsuu qaba, anumatu akkas si godhuu qaba kan jedhamu aadaa abasharraa dhaalle kanaan hin deemne yoo ta'e, ofillee jarma taatee karaa ati deemtu hin jiru. Gaafiin hawaasaa ati deebistus hin jiru. Nuti amma jechuu sanii miti, qorqalbii ilaalcha kana baatuun nuti waliin galle jechuudha. Tokko jennuun lakkoofsa jarmoota kanaa hunda gatteettee yoo safarta, yookiin nuti isaan caala, nuti tokko caalaa yookiin tokko nu caala. Lakkoofsa miseensaati yoo gabbuutee wal safarta ta'e. Isaa miti madaalli ta'uu qabu jechuudha. Yookiin umurii qabsootii miti kan ati madaaluu qabdu jechuudha. Waltajjii har'a ati qabsoo irra jirtutti qofatu determine godha. Kana yoo fudhattu ta'e, umrii guutuu dhimma Oromoo anuma qofatu itti gaafatamaadha, anumaaf licensiin kenname jettee of gowwoomsita yoo ta'e, hin ta'u. Dhimma Oromooti irra qabsaa'u yoo ta'e immoo, dhugaa dubbachuudhaaf, humni akkas jedhu sun namni amma isaan keessa jiruu fi qooda dur jarmeenni kun bahe jedhamu yoo walittuu safarte, nama jarmaa kana ala jirutu qooda jedhamu san qaba. Yoo isaanuu safaruu ta'e jechuudha. Warri jarmaa Oromoon yeroo baay'ee maqaa kaasu kana jarmaa godhan. Hoggan san waamtee jarmaa san addaan baasuu kaati hin dandeenye. Hundi jarmaa kana keessa hin jiran. Credit kennuu yoo ta'e, creditiin ka kennamuuf jarmaa amma jarmaa Adda Bilisummaa Oromoo jedhamu osoo hin taane, namoota dura Adda Bilisummaa Oromoo turan ka amma keessaa ba'an ODF keessa laale. ABO tokkoome keessa ka akka Galaasaa Dilboo fa'aa laale. Warroota lubbuun hin jirre laale. Warroota baay'ee Oromoo biratti urjii ta'an qabsoo kana keessatti. Isaaniin addaan baastee laaltu qooda kanaa jechuudha. Yeroo tokko tokko waan namni biraa hojjeteenis akka biraatitti fudhachuun sirrii miti karaa kiyyaan jechuudha. Itti fufinsa saniiti nuti yoo jedhan hin ta'a. Itti fufinsa sanii ta'uudhaaf isa ta'uun waan garagaraati. Jalqabuma kanarratti waliin galle jechuudha. Yaa, kanarratti waliin galle. Maaliif kanaan safaruun dogoggora nama geessa. Gam tokkoon immoo KFO mataa isaa yoo ilaalle, amma Madirak jalatti, gamtaa Madirak jala jira. Otoo achi jiru isin biratti gamtaa kan biraa uumuu iyyuu hin danda'a. Logicumti isaa yeroo ilaalamu. Boordiin filannoo illee kana waan kan akka seeraan dhorgaa akka ta'e even ittiin Isin dura nu hubannee kan? Ittiin no hin beekna, ittiin bulmaanni Madirak illee akka dhorgu agarree jirra jalqabuu haasofnu. Kanaaf waan kana keessa seenuudhaaf KFO'n waltajjii Madirak waltajjii uummatee qajeelfama san fooyyeffachuu qabaa kan jedhu dhageenya jechuudha. Keessaa bahuu qabamu yookiin achuma keessa taa'e? Yoo nu keessatti hirmaachuu barbaade, seerri sun fooyya'uuf qaba. Yookiin immoo madara gadhiisuu qaba. Malee odoo seerri sun hin fooyya'in nu keessa hirmaachuu hin danda'u ture KFO'n. Kanaaf madarakii wajji mari'annee hin fooyyessinaa jedhanii xumura fooyyessanii jiru. Qajeelfama isaan fooyyessanii waraqaa isaallee boordii filannootitti galchanii jiru. Inni baay'ee rakkoon turre. Rakkoo tokko ka ture seera'uudhaaf isa waan tureef jechuudha. Walumaa gala rakkoon nu mudate maali? Rakkoo amma siin jedhu, rakkoo ilaalchaa kana. Rakkoo ilaalchaa kana osoo hin cabsini nuti boordii filannootitti iyyannee waraqaa fiduu hin barbaanne. Yookiin fakkeessaadhaa fi gamtaa uuman jedhame waraqaa erga baafattee booda wal dhabdee diigamtee Oromoo hamilee cabsuu ka jedhu hin fudhanne, nuti hin barbaannu. Tokko tokko fiigichaan waan san hayyama san baasuu barbaadan. Nuti hin barbaannuu jenne san. Dursa keessa keenyatti waan xumurree waliigaluu qabnu waliigaluu qabna jennee kanallee hin kaafne, garaagarummaan tokkoon dhufe. Anyhow, processii isaa baay'ee erga deemee booda xumura akkamiin nu harka deebi'e dubbiin? Anaa, Maraaraadhaaf Daawudi marii baay'ee erga gaggeessine booda waan irra geenne kana hoggana dhaabaatitti galle, hoggana dhaaba sadaniittu gabaasne, murtee dhaabaa goone walitti haa deebinu jennee addaan baane. Gara keenyaaf, gara KFO'tiin murteen irratti walii galaa ture sun fudhatamuu raggaafnee deebine. Gara Adda Bilisummaa Oromootiin immoo waan irratti haasofne san hunda Central Committeen fudhachuu akka dide, 100% akka didee fi inumaa dhimmi marii gamtaa kun haaraatti zeeroo irraa akka lafaa ka'u akka barbaadan, san irrattis yaada akka qaban dhiyeessanii, wanti ji'a meeqa irratti dadhabne sun bifa saniin duuba deebi'e. Amma diigameeraa? Almost diigame jechuu hin dandeenyu, hin dhaabne, hold goone. Maaliif hold goone? Wanti nu kaafne ishoo guddaadha. Dubbiin kun dubbiin tokkummaa jarmoota Oromoodhaa waan gattuu miti, waan lafatti baduu miti. Dogoggoroota gurguddatu jira. Lammaffaa, tilmaamni ofii kennan kun waan hawaasni isaaniin kennin ofii kennan sirrii miti kun. Har'allee Oromoon hin fedha. Kanaafiyyuu Adda Bilisummaa Oromootu qooda qaba diduu keessatti kan jedhu ejjennoo paartii lamaan keessaniiti, kan KFO'f kan keessan. No. Gara dhufe beektaa, xumura lamaan gara tokko ta'anii nuti kophaa ta'utu dhufe gara xumuraatitti. Keessattuu barcuma qooddachuu keessatti jarri lamaan nu'uu waan kana initiate godhe, nu'uu yaada furmaataa dhiyeessaa ture ala dhiisaniiti lamaaniin mari'atanii kootaa barcumaa federaalaatiif naannoodhaa walii qoodanii nutti deebi'an. Ka waliigaltee xumurallee rakkoo seensise isaa jechuudha. ABO'dhaaf 40% barcuma naannoo caffeetii fi ka federaalaallee kennan. KFO'n 35 fudhate federaalaaf naannoo, nuuf 25 federaalaaf naannoo irraa nu qoodan. Tokko sagalee akkasii olii qooduudhaaf maali madaalliin kee maali? Uummanni isin filanne, uummanni sagalee isin kennine, hadhumarraa jalqabdee odoo filannoon hin gaggeeffamin, itti bahi isaatu odoo hin beekamin, ebalu haganaa fudhatu, ebalu haganaa fudhatu jechuun sirrii miti. Logically yoo ilaaltellee. Lammaffaa, tensioniin keetu barcumaa ta'uu qofa nama agarsiisa. Barcumaadhaaf hin deemta yoo ta'e. Nuti Jarman walqixxaatti wal haa laalanii yoo jennu, walqixxummaadhaa erga wal laalanii booda nuti candidateii bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu malla. ABO'n yookiin bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. KFO'n bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. Wal kabajaaf walqixxummaadhaan hin dhiyeessina yoo ta'e, hir'ina tokko tokko boru guutaa. Bakka nuti itti guutuu dadhabne ka danda'u itti guutaa. Bakka ka biraa dadhabe nuti itti guutaa, akkasitti deemna. Yaada nu jennu sababaan didaniif siin galuu jechuudha. Amma odoo nuti keessaa baane isaan lamaan waliin galan waan kana. Odoo nu ta'e rakkoon, odoo nu waan kana keessaa dhiibuu barbaadani jennee yallaallee, garuu amalli yoo ati biraa deemte kaafeetu walitti deebi'a waan ta'eef. Kanaaf wanti isin jechuu barbaadu, xumura dogoggoraa jenna nu ammallee kun. Waltajjii san irrattis jennee jirra, waltajjii xumuraati irratti. Waltajjiin gamtaadhaa kun dhaabbachuu hin qabu. Cituullee hin qabu. Kutuullee hin qabnu. Garuu hold haa goonu, waliigalaa bu'uuraa waliigalaa hin jirru waan ta'eef. Ani chairmanii gamtaa ta'u malee yoo jedhe jarmanni tokko oluma ka'e, nuti circleiidhaan, marsaadhaan deemuu qaba. Ji'a sadi sadiin yookiin ji'a jaha jahaan gamtaan dhaabilee sanarra naanna'uu qabaa jenna. Dursa ramadamte, gidduu ramadamte, booda ramadamte hiika hin qabu. Garuu dursa an ta'u malee jedhanii akka daa'ima karameellaa yoo fidde dura naa kennitu malee jedhee namaa wajji wal lolu, paartii poolitikaa taate dursa an gamtaa hoogganu malee hin jedhamu, qaaniidha. Ati nu hoogganii jedhama malee, ati jedhama malee ani hin jedhamu. Akkas taanaan waan dubbatamu, Jeneraal, dhugaa ta'uu danda'a laata jedhanii. Maaliifi yeroo baay'ee tokkummaa Oromoo cimsuu keessatti, paartiilee Oromoo keessatti waan mul'atu dhimma aangooti kan jedhu sun hin mirkaneessu waan kana akkas taanaan? Partially mirkaneessa. Ani dhimma aangootiin qofa jedhee fudhachuun na dhiba. Reefsiin jedheera, culture nuti fudhannetu, culture paartiilee Oromoo kun guddisaniitu culture Abashaati. Ka wal balleessanii Maaliif irraa baratamuu hin danda'amu? Egaa uummanni Oromoo ammas gaaffiin isaa baay'ee jala jalaan deebi'aa jira. Kanaaf immoo baay'eedha eega jedhamaa jiraate. Uummanni kun tokkoomuu Oromoo barbaada eega ta'e, maaliif hooggantoonni paartiilee gara kanatti deemu? Siyaasa, aadaan siyaasaa Tarii isinis akka paartii biyyaalessa Oromiyaatti bakka sana qabachuudhaaf fedhii qabduu laata jalqaba gamtoomuu kana keessatti kan jedhus waan ifa ta'u yoo jiraate, jiran. Odoo fedhii qabaanne, gaafii akka namni biraa dhiyeessu san faallaan dhiyeessinaa turre. Akka eegaluu keenyaatitti nuti maaliif bakka buusuu barbaanne jettaa? Gaaddisni badaa diigamaa jiraachuu uummata akka ifanuu ta'e nuti kana nu eegalsiise. Bakka gaaddisni itti hiree akka walitti dhufuu itti abdanne sun badetti, furmaanni jiru kan biraan jiru. Gaaddisa biraa kan itti wal gaan uumuudha furmaanni isaa. Nuti asirraa kaanaa jechuudha. Uummanni Oromoo gaafii qaba. Gaafii walirraa hin cinne. Paartiilee Oromoodhaa dirqama walii hojjechuu qabu, wal danda'uudha qabu, wal dhiyaachuu qabu. Sababa isaan wal dhabaniif uummanni Oromoo yeroo hunda jeequmsa keessa jiraachuu qabu. Hifatee jira uummanni keenya waan kanaa jechuudha. Kanaaf waan uummanni akkasii itti rakkate kana interest jarmoo tokkootiin yookiin hoggana tokkootiin madaaltee deemuu hin dandeettu. Odoo akkas ta'e baay'ee nu dhiibani, nutu dhiisa. Nutu dhiisa. Maaliif? Nu license qabna, paartii seerawaadha, karaa dhuunfaa kennaa deemuu dandeenya, abbaa biraallee akka feene hojii hojjechuu dandeenya. Garuu immoo yoo nuti dhiisne waan kana eenyutu naannessee walitti qabuu yaada? Nama biraa eeguurra nuti qooda nurraa eegamu bahuu qabna. Dheengadda gabaasnee jirra. Paartiin keessan gamtoomina paartiilee biraa uumuuf karoora qabaa? Amma haalli nuti yoo san gamtaa itti jalqabnee fi haalli siyaasaa amma keessa jirru garaagarummaa qaba. Garaagarummaa guddaa qaba. Tokko, filannoon darbee jira amma. Gaafsan filannoon hin dabarre. Dhukkubni biyya keessatti dhufee labsiin yeroo atattama labsamee jira. Kun haala addaati nuuf. Sadaffaa, mootum paartiin biyya bulchu heera rakkoo amma gaaffii mootummaan filatamuu qabu filatamuu dhabuu fi kun immoo yeroodhaan filannoo geggeessuu dadhabuu, gaaffii uumame kana furmaanni isaa hiikkaa seeraa itti kennuudhaan yaada jedhu fidee jira. Paartileen biraa immoo furmaata isaanii mul'atu kan garaagaraa yeroo dhiyeessaa keessa jiran jechuudha amma. Amma wanti ilaallu filannoon hin jiru, soo kana booda haga filannoo yeroo murteeffamee filannoon geggeeffamu akkamitti turraa ta'ee jira jechuudha. Kun waan addaati. Chapter addaa keessa seenne jechuudha. Kanarraa kaanee nuti hoogganni marii bal'aa goonee jirra. Marii bal'aa goonee document illee qopheessinee, paartiilee amma wajjin haasofnu kanaanis alatti xalaa qopheessinee jirra. Miidiyaanis waamicha goonee jirra. Akkas taanaan already ol diigdaniitu jechuudha, gamtaa yoo jedhamee dubbatame hin danda'amu. Hin dhaabbate, ani hin diigamee jechuu hin barbaadu. Maaliif hin barbaadu? Hold goone nuti gaafsan ragaadhaan, xalaadhaan. Tariif ani maaliif kaasee, filannoo gara biraatti ilaalaa jirtu yoo ta'e amma. Paartiin kamuu filannoo fedhe ilaaluu mirga qaba. Wanti nu daangessu tokko illee hin jiru. Nullee, Adda Bilisummaa Oromoo illee, KFO illee, ka fedhe wajjin furmaata isa mul'atu ilaaluu danda'a. Walitti deebinee ilaaluu hireen akka hin banneef nuti lafa keenya waan sana. Haa dhaabbatu, nu sadan keessaa abbaan waan kana sochoosuudhaaf yaadni dhufeef yoo jiraate, yaada walii dhiyeessina, yeroo san mariin gamtaa itti fufadhaa addaan baana jechuudha. Kan biraa, tibbana akkuma isin beektanii mee filannoon dheerachuu isaa wajjin wal qabate, waa'ee dhibee kanaa hiikoon seeraas akka itti kennamu adeemsa keessa darbu keessa darbamee amma sadarkaa manni irra ga'u irra ga'ee jira. Ejjennoon paartii keessanii maali kana irratti? Waa'ee filannoo dheerachuudhaa irratti ejjennoo keenya barruudhaanis miidiyaadhaanis ibsinee jirra. Nuti gama keenyaa rakkoon kun qophii keessaa fixachuu dadhabuu Paartii Badhaadhinaatirraa kan dhufee jenneeti amannaa nuti akka paartiitti. Waan dhukkubni dhufeef waan ta'ee jenneen amannu nuti. Sababaan isaa akkuma yaadattu TPLF gaafatamarraa ka'ee ODP'n bakka qulfii Ihaadegin sochoosuudha akka fudhateen keessa isaaniititti qabsoo bal'atu gaggeeffamaa ture. Waan yeroo waliin kennine jechuudha. Karaa biraatiin yaada walii kan fudhanne wal sirreessuudhaaf qabsoo wal dhiibuutu ture. Akka paartiitti immoo deebi'anii of ijaaruutu ture. Akka mootummaatitti immoo socho'uu yaaluutu ture. Kana hunda yeroo hin qabu paartiin biyya bulchaa jiru waan ta'eef, osoo isaan qophii keessaa kana fixatin yeroo filannoodhaa gahee dhiyaate, qophiin gahaan filannoodhaaf akka hin taasifamne wanti kun taasisee jira. Kanaaf fedhiin Biltsiginnaadhaa yeroo filannoodhaa kun akka darbu gochuu keessatti qooda olaanaa qabaa jennee amannaan nuti. Osoo dhugaan kun lafa jiru dhukkubni kun dhufe. Kanaaf sababa dhukkuba kanaatiin dhukkuba jalatti biyyi filannoo geggeessaa jiranis jiru. Waraana jalattis filannoon geggeeffamee beeka. Kanaaf dhukkubni kun seenuu jechuun sadarkaa ammaan dhukkubni kun uummata keenya keessatti jiru yaaddessaallee ta'u, of eeggannoo godhanii garuu filannoon biyya teenya keessatti murteessaadha jedhee yoo amanu taate, namni heera biyyaatiin taa'ee yeroo sana darbuun qabu jedhee heerri nama daangessaa kanatti amanee hojjeta yoo ta'e hin danda'amaa jennee amanna. Kan dadhabameef garuu paartiin Badhaadhinaa itti qophaa'ee filannoo kana bifa kamiin mo'adha amantaa jedhu ofirratti horachuu dadhabuu isaati ka waan kana fide. Akkuma agartu TPLF fi paartiin Badhaadhinaa tension guddatu isaan gidduu jira. Ammayyuu kan nutis addunyaanis beeknu jechuudha. Gamaa gamanaa biyya biyya fakkaata. Akka lammii biyya tokkooyyuu fakkaatu waliin bu'iinsi jiru. Lammaffaa, hariiroon paartii biyya kana keessa jiru jaba'aa miti, paartileen garaagaraa wal gidduutti illee. Kanaaf waan kana keessatti filannoo yoo geggeeffame itti bahi isaa maal akka ta'e nama rakkisuu mala. Kanaaf Badhaadhinni sababa kanaaf harkisee kan jedhu qabna nu akka paartii gamaa gamnee jira, qabxii takka lama sadi illee jenne. Okay, amma darbee jira. Eega darbee ta'uu ka danda'u maali? Ta'uu ka danda'u furmaata paartiileen garaagaraa dhiyeessan tokko tokkoon gamaggamnee irra nu. Fakkeenyaaf, mootummaa ce'umsaa ijaaruu qabnaa warri jedhan. Mootummaa ce'umsaa yoo jette furmaanni isaa heera biyyattii tanaa hin kaastaa jechuudha. Chartara yeroo ce'umsaa tolchitaa jechuudha. Nuti akka paartiititti heerri mootummaa akka biyya kana hir'ina isaa wajjin tuqamuu hin qabu ammatti jennee warra amanuudha. Paartiin heera kana keessaa article fedhe jijjiiruu barbaadu, yaada fedhe jijjiiruu barbaadu mirga isaati. Garuu immoo isa jijjiiruufu akka qabxii qabsoo tokko fudhate uummatatti yaada dhiyeessee, erga uummanni isa filatee booda, gaafa hayyama uummanni akka fooyyessu isaaf kennee isa filate fooyyessuudha qaba. Filannoo dura garuu heerri fooyya'uu qaba. Yookiin immoo heerri kun jijjiiramuu qaba. Yookiin immoo heerri kun ka'ee chartara yeroo tolchinee mootummaa ce'umsaa ijaarra yoo jedhame nu biratti fudhataman qabu. Filannoo dhiyaate arfan keessaa jechuudha. Filannoo ka paartileen dhiyeessan, ka mootummaan dhiyeesse osoo hin taane. Kanaaf mootummaa ce'umsaa kan jedhu paartiin keenya yoo gamaagamu, mootummaa ce'umsaa jettee mootummaa kana yoo diidde, karaa biraatiin mootummaa amma jiru kana yoo diidde, gidduu kanatti rakkoon tokko akka biyyaatti yoo si dhufe, humna lafattuu waliin galle kana akkamiin mootummaa jabaa goote biyya ummata nagaa ummata kanaa eeguu dandeetta? Kanaaf structurerri mootummaa kanaa sababa mootummaa ce'umsaa uumuutiin diigamuu hin qabu. Hunda keenya miidhama. Kun ejjennoo paartii keenyaati jechuudha. Biltsiginnaaf jenneetii miti nuti. Nuti poolitikaa geggeessuufis ilaalchuma keenya akka feene sochoosuufu jiraachuu, nagaan jiraachuu nama barbaachisa jechuudha. Dursi nagaa. Kanaaf nuti mootummaa ce'umsaatiin mootummaa kana caasaa isaatiif mana mariillee, federeeshinillee, caasaa kaabineellee, gubbaa haga takkaa biirokiraasii kanallee diiddee mootummaa ce'umsaatiin bakka buusuu kan jedhu hin fudhannu, ammatti yeroo isaatii miti. Lammaffaa, mootummaa amaanaa ka jedhu. Mootummaa amaanaa ka jedhu ka teeknokiraatotaan guuttaa jechuudha. Sunillee ce'umsaan garaagarummaa hin qabu. Qajeelcha yeroo ofii baafatee ka hojjetu ta'a waan ta'eef. Isarrattis walii galuu hin dandeettu. Teeknokiraatiin kanaaf barbaachisu eenyu? Eenyutu ijaara? Ka jedhu gaafii yoo kaastu si yaaddessaa jechuudha. Walii galuu hin dandeettu kanarratti illee. Kaani filannoo geggeessuu qabnaa jedhee warra filannoodhaan malee mootummaan kun itti bakka bu'uu furmaata biraan qabu warra jedhantu jira. Yeroon dheerachuu hin qabu kan jedhan. Yeroon dheerachuu hin qabu, amma filmaanni ta'uu qaba. Kanatu falaa kan jedhu fakkeenyaaf waan kana kan oofaa jiru TPLF hin agarra. Ani kunillee yaadamu waggaa 27 yaada goggane olaantummaa TPLFtiin filannoon tokkollee ka dhugaadhaa godhamee hin beeku 97 irraa kaase. TPLF yeroo san wanti hin dabarsineef hateellee, dirqisiiseellee, waan fedhe godheellee akka moo amantaa qabaa jedhee waan amanuuf malee waan sagaleen uummataa. Filannoodhaan ka fedhe haa filatu jedhee amaneefii miti filannoo geggeessaa akka ture. Yeroo uummanni sagalee isaatiin ka barbaadu filateyyuu waraana banaa ture. Kanaaf biyya uummanni mootummaa ofii sagaleedhaan filatee keessatti hin beekne fiddee furmaanni filannoo malee hin jiru yoo jette, mootummaa jiru kana danquudhaaf yoo ta'e malee rakkoo uumameef furmaata hin ta'u. Amma jeneraal, kan isaan jechaa jiran illee TPLF amma ofii keenya yoo boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo kana geggeessuu hin danda'u yoo ta'e, ofii keenya geggeessina kan jedhuuni, TPLF amma koree hojii raawwachiistuudhaanis koree giddugaleessaatiinis murteessanii labsii baasaniiru. Dhimmi kun mee hin deemsisaa akka paartii keessanitti? Hin deemsisu. Tokkoffaa, filannoo geggeessuu heerri biyyattii ka kenne boordii filannoo biyyoolessaatiif. Biiroon boordii filannoo achi jiru itti gaafatamni isaa boordii filannoo biyyaatiif. Aangoo heera naannoo keessatti mootummaa naannootiif kenname keessa filannoo geggeessuu aangoo qabaa ka jedhu hin jiru. Biyya takka waan ta'eef biyyi kun jechuudha. Qaamni filannoo geggeessu tokko qofa jechuudha. TPLF kun jalaa badeetii miti, waan ofii inni hojjechiisee qajeelfamni kun jalaa badeetii miti. Amma xiiqii fi aarii giddugaleessarraa dhiibamuudha. Sun xiiqii seensisee mootummaa kana beekumsa, of course, mootummaa kana beekumsa kennuuf dhiisuun akkuma ejjennaa paartii garaagaraatitti murtaa'a. Isa fudhachuu didurraayi kun ka dhufaa jiru jechuudha. Tole, gama kan Kun immoo gara biraatiin nama geessa, diigomsa nama geessa malee furmaatan ta'u. Filannoo karaa akkasiitiin filannoon dhufus amma nuti filannoo gochuu danda'a. Ani mootummaan sun filannoo yoo godhe furmaata maal fida akka biyyaatitti? Filannoo isaan geggeessan biyya guutuu, Tigraay qofaa miti, biyya guutuuf maal faayidaa inni fidu? Yoo ani seerawaadhaa, ka biraattu seerawaa miti propoogaandaa jedhuuf ka barbaadamu ta'e irraa kaase, okay, mee geggeeffamee haa jennu. Eenyu deebi'ee filama? TPLF maami? Ka biraan jiru. Areenaan hin filamu, beekama. Warri inni ijaare lamaan tokko hin filaman. Ka Doktor Chaasii, Doktor Aragaawii Bareefaa achuu dhaquu hin danda'an. Kanaaf deebi'ee ka filamu TPLF beekamaadha. Maa isaan barbaachise filannoo? Akkas taanaan egaa amma TPLF kan inni jedhu tokko akkasiin kaastan, heerri mootummaa itti bu'amuu hin qabu jedha gam tokkoon. Gama biraatiin immoo kunoo heera mootummaa immoo diigee filannoo ofii kootii geggeessuun qabaa jechaa jira. Isinis nuu kaastanii jirtu. Gama kan biraatiin immoo humnoota federaalistii immoo gurmeessee deemuudhaafis gamtaa uumuudhaafis yaalee baay'een isaanii immoo jalaa mucucaatan. Isiniif yeroo sana gaaffiin isiniin dhiyaanne TPLF irraa? Akkan waamuu qabu xalaa wayiit irratti dhageenye jirra. Lammaffaa, yeroo ayyaana isaanii hafeerraan nu godhamee jira. Nuti saba mataa keenyaatiin hin dhandhe. Kanaaf humna federaalistiiti moo miti, eenyu federaalistii, eenyu federaalistii miti, san inni approve namaa godhaanu gaafiidha. Ani federaalizimiin dhugaadhaa zamana Ihaadeg, TPLF Ihaadeg hoogganu jalatti turee jiraayi gaafii jedhu kaasne, TPLF dhaaba federaalistiidha gaafii jedhu hiikaa biraan namaa kennaa jechuudha. Biyya tana keessatti reefi seera cabuu yoo haasofnu, TPLF jalatti hundi kennaa heera liiziidha, akkaataa sirni galiidhaa ittiin murtaa'u heera keessatti taa'ee jira. TPLF hoogganee heera kana jijjiirsisee jira. Galii dhoksaadhaan. Dhimma lafaati irratti heerri mootummaa ka hayyamne jijjiiranii jiru. Yoo heeraaf dhaabbachuu ta'e gadaa isaaniiyyuu dhoksaadhaan hiikamaa ture jechuudha. Kana jijjiiruudhaan maal godhan? Galiin biyya guutuu keessaa, keessattuu galiin biyya kanaa gurguddaan kaampaanotaan argama. Kaampaanota irraa sassaabama. Maal godhanii? Kaampaaniin Oromiyaa keessa jiru akka galii isaa Oromiyaaf hin kafalle headquarterii kaampaanii sanii bakka jirutti wanta gibira kafalaa jedhanii seeraan ala jijjiiranii jechuudha. Kaampaanonni zamana TPLF headquarterii isaanii yookiin Shaggar yookiin Maqale. Qabeenya Oromiyaa keessa jiru, galii Oromiyaa keessa jiru hunda bifa saniin xuuxanii jechuudha. Seera heeraan ala, heera seeraan ala jijjiiranii jechuudha. Karaan malee jijjiiranii jechuudha. Yakka hagas gahuutu dalagamaa ture. Kabiraa, Oromiyaa irratti yakki dalagamaa ture tokko lama hin qabu. Har'aa Oromiyaan Shaggar irraa fuudhe, Shaggar karaa Dabra Biraaniitiin fiigichaan akkanatti manni karaa qabatee lafti gurguramee ijaaramaa jiru kun guddina magaalaatiif miti. Ka godhamaa ture lafa san ka qabate eenyu jettee yoo ilaalte, lafa san ka fudhate eenyu jettee yoo ilaalte, duula maaltu Oromiyaa irra gaggeeffamaa jira? Kuni bulchiinsa san jalatti waan raawwatame jechuudha. Okay, fiigichaan karaan kun deemee Dabra Biraanitti hojjete. Wanti barbaadamu maali? Abjuu maal nama agarsiisa kun? Asiin fiigichaan Guraageetti hojjete karaan kun. Shaggar asii Sabbata taatee deemte, lafa maappii Shaggar baafna jedhanii isaan hojjetan san akka isaan kaan sanitti yoo fudhatame, Hadaama hunda dabalatee dirree kan hunda fudhatanii Shaggar naannoo asiin Amaaratti, asiin Kibbatti yoo cabsan, Oromoodhaaf maal yaadaniiti? Master planii sana. Master planii sana. Maal yaadaniiti? Oromoo West Bankii fi Gaazatti dhiyaabaatti addaan kutanii abjuu isaanii uummata guddaa xiqqeessuu hin danda'ama, biyya guddaa xiqqeessuu hin danda'ama jedhu isaan raawwachuufi miti. Moo guddina Oromootiif godhame kun? Yakka dalagameen irraanfanne nuti. Kanaafiyyuu humna federaalistiyyuu ta'uu hin danda'anidha. Hin danda'ani. Maaliif? Mootummaan akkas godhe suni heerarra aangoo taa'een faallaadha. Gubbarraa kun gadi murtaa'aa ture. Asii immoo garuu waamicha sanas fudhatanii isaan duukaa immoo hariiroo uumuudhaanis paartiilee Oromoo keessaa immoo kan duukaa hiriiran jiru jedhama. Ejjennoon isaanii sirriidha yeroo isin amma teessanii ilaaltan? Mirga qabu paartiileen sunniin. Bakka paartii tokkoo bu'ee maaliif achi dhaqee, maaliif as dhaqee jechuun hin danda'an. Sababa mataa isaanii qabaachuu malu. Yeroo qabsoo gaggeessitu humna ati dura dhaabbattu san kasi gargaaru xiqqaa guddaallee, ka fira kee ta'eef diina kee ta'e illee, hanga gargaarsa irraa argatte humna miidhuu barbaadu san miidhuudhaaf ittuma hirkata. Kuni amala qabsoo keessatti jirudha. Garuu immoo principleiidhaan hoogganamuudha qabda. Nuti ka laallu garaagarummaan maaltu jira kan jedhu. Fakkeenyaaf, gadaa TPLF Ihaadegiif biyya sana hoogganuu fi gadaa ODP'n biyya qabate, amma immoo Biltsiginnaan biyya qabatee hoogganaa jiru gidduu garaagarummaa maaltu jira kan jedhu ilaalla. Nuti gadaa TPLF haga filannoon 2006 akka faranjii yookiin 97 akka Itoophiyaa dhufutti gaazexaa barreessuun, miidiyaan dubbachuun, mormuun, paartii ta'anii ijaarrachuun laaffachaa laaffachaa dhufe malee jabaa ture. Hundi keenya keessatti guddannee beekna waan ta'eef. Mirgi haga tokko turee jira sanillee. Garuu immoo mirgi sun daangaa qaba. Daangaa irra hin dabarre qaba. Haga TPLFin challengeiin godhin. Hagas deemaa jechuudha. San akka mirgaatittiif akka jijjiirama wayiititti dargiin kufuu booda yoo dargii wajjin madaalchiste, jijjiirama sunuu mataan isaa. Har'allee aangorraa ari'amuu TPLF wajjin jalqabbii jiru sanii wal fakkeessa ofii kiyyaa jechuudha. Sanii wal fakkeessa. Paartileen bilisaan socho'aa jiru, dhiibbaan jiru akkuma jiru ta'e jechuudha. Paartii taatee seeroftee socho'uu dandeetta. Wanti nama dhorgu hin jiru, lolatti kan nama geessu hin jiru. Humnaan mootummaa kana hojii hokkara keessa akka seentu wanti dirqu ammatti hin jiru. Uummanni immoo keessa jirru mootummaa harka qullaadhaan jijjiiree argee waan ta'eef karaa nagaatirraa uummata abdii kutatee miti. Karaa nagaatiin rakkoo furachuun, marii rakkoo furachuun hin danda'a jedhee hawaasa amantaa qabu. Hawaasa akkas amanuun qabsoo karaa nagaa keessaa baatee karaa biraatitti dhiiboo jette ofii keetii badda. Hireen kun jira. Lammaffaa, yeroo ce'umsaa keessa jirra, yeroo ulfaataa keessa jirra amma. Yeroo itti namni wal danda'uu qabu keessa jirra jechuudha. Kan hunda wal madaaltee hir'inni jara lamaa wal fakkeessu immoo, tokkoffaa, akka paartii keenyaatti lachuu kan uummataan filamee miti. Wal wajjin rakkoo keessa wajjin dhaaba tokko keessa turani, gaariillee hamaallee waliin godhaa turan jennee ilaallaa jechuudha. Garaagarummaan amma jiru immoo rakkoo gadaa Ihaadeg raawwatamaa ture Biltsiginnaan ifatti balaaleffataa jira. TPLF immoo faarsaa jira. Garaagarummaa guddatu jira. Kunillee madaallii keessa galuudha qabaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf. Garami deemuu ka jedhu immoo, Biltsiginnaan mataa isaa garami deema? Mormiin TPLF amma deemaa jiru immoo garami deema jettee yoo ilaalte immoo deebi'ee tokko isaan godha abjurratti. Hundumtuu ofii hiree dhufu kana manage godhee aangoo ofii itti fufsifachuu barbaada. Malee uummanni akka irratti murteessu hayyama mallattoo agarsiisaa hin jiran. Kuni madaalamuu qaba jechuudha. Yeroo akkasitti TPLFif loogde, Biltsiginnaaf loogde, eenyu miidhuuf? Tariitii egaa kanarraa kaanee yeroo ilaallu biyyi birmadummaan ishee kabajame jiraachuu qabdi. Legitimate mootummaan ta'e jiraachuu qaba. Egaa yoo kun jiraate, akkasiin sila kaasaa turtan, filannoonis kan geggeeffamu. Biyyi keenya immoo akkasiin kaastan yeroo ammaa kana rakkoo qaxxaamuraa keessa jirti. Waa'een dhibee kanaa jira. Tensioniin haaromsa guddichaa jira. Hawaannisi gammoojjii kun jira. Gama kanaan silaa yeroo hamaa kana biyya tasgabbooftetu barbaachisa moo gamanaa gamanatti wal dhiibutu barbaachisa? Maaliif iddoo tokko hin gorre paartiin keessan gama kanaan? Nuti akkaataa dubbii itti ilaallu kan nu murteessu. Dubbiin nuti itti ilaallu yeroo kanatti ejjennoon keenya ifa. Mootummaan kun dogoggora fedhe yoo qabaateyyuu humnaan waraanamuu qabu warra jedhu nuti. Qabsoon meeshaadhaa dhaabachuu qabaa karaa nagaan. Tokkoffaa deeggarsa goona. Nuti mootummaa kanaa miti kan deeggarru, nagaa biyya tanaatiif uummata kanaa deeggarra. Haga mootummaan kun tarkaanfii inni fudhatu, hojii inni fudhatu, karaa nagaatiin socho'uus hin daangessin, abjuu fedhaa qabaatu mootummaan kun. Wanti inni sochoosaa jiru ilaalchi isaa nutti iyyuu hin tolin. Hin deeggaruu yaa baannu. Garuu immoo ilaalcha ati qabdu uummatatti himachuu, karaa qabsoo nagaatiin hojjechuu haga sin dhoogin, wanti ati irraa barbaaddu kanuma qofa anaaf akka paartiitti nuuf. Amma TPLF immoo achi taa'ee amma ajandaa tokko tokko kennaa jira. Amma biyyi kun akkas hin jettan, akka hin tasgabboofne, paartileen karaa nagaa akka isaan hin sochoone, rakkoon kunis akka inni hin dabarre gochuu keessatti tokko ajandaa gara keessumattiyyuu Oromiyaa bal'oo kana ajandaa adda addaa uumanii as erguu kanatu mul'ata, nagaan akka inni hin jiraanne. Mee kana akkamittiin ilaaltudha amma, jeneraal? Naagalee jira bar, amma kun sirrii miti. Paartiin waan kana keessaa qooda fudhatellee dogoggora. Ani si qofa biratti miti waan kana jechaa ture. Warroota waan kanaan shakkaman mataa isaaniitiin jechaa ture. Bakka gaaddisa keessa walgahii gaaddisaa jirru irrattis ifatti kaasne, wanti nagaa kun humnoonni nagaa dhabamuu keessaa qooda fudhatan kun bakka irra walgaanittis ijjannoo keenya ifa goonee irra dogoggora. Mootummaa kana bifa kamiinuu humnaan jilbeeffachiisneeti aangoo qabanna ka jedhu yoo ka dhufu taate, dhugaa si himuudhaaf nu warra mootummaa wajjin dhaabbatu taana gaafsan. Ka dhaabbannu mootummaa fi miti. Nagaa protect gochuu barbaanna. Humni nagaa karaa odoo karaa nagaatiin deemuu danda'u hidhannoon malee hin ta'u jedhu boroo dhufe akkam nu godha? Hireen hunda kennaa, nageenyi hunda kennaa maal maal ta'a? Mootummaan immoo ana malee tokkoyyuu aangoo irratti ba'uu hin qabu. Hireen kana boodaallee anaaf malee jedhu bor nagaa keenya akkam nu godha? Qixa morminaa jechuudha kana. Qixa mormina. Tole. TPLF fi uummata Tigraay akkamittiin ilaaltu? Uummata Tigraay an qaamaan beeka. Dhugaa dubbachuudhaaf, uummanni Tigraay gaafa ani ajajaa waraanaa ta'ee Tigraay keessa hojjedhu mootummaa TPLF'n hoogganamu hagam akka jibbu, hagam mormituu biyya ambaatii lootee galtee achi keessa jirtu akka inni itti bira dhaabbatee mootummaa sanarraan miidhaa ga'uu akka danda'u, inumaa keessa darbee sirna nuti fiduu fi dhamaaneef ijoollee itti dhabne osoo kana ta'uu beenne odoo deeffachuu danda'amee lubbuu ijoollee teennaa hin deeffannaa turre jedha uummanni Tigraay gaafsan. Uummata akkas jedhu, uummata ilaalcha akkasii qabu fuutee TPLF wajji waliif fiduun ani badiidha jedhe ilaala. Uummata san wallaaluudha. Mallee kana fakkaatu uummata san TPLF wajji walitti qabanii ilaaluu osoo hin taane, TPLFin akka paartiititti adda baasanii amma waan godhaa jiru, kaleessa mootummaa giddugaleessaa to'atee waan inni godhaa ture dogoggoraa, waan dogoggoraa san akka namni irraa baratu gochuudhaan, irra caalaa inumaa isa humnaan osoo hin taane karaa nagaa inni itti hojjetu bal'isuuf, uummanni eenyummaa isaa akka dur beeku isa hiree daranuu akka beekee yoo ka isaan taane ta'e ofirraa furmaata biraa barbaadatu gochuutu gaariidha malee, yoo amma Tigraayii fi TPLF wal qabdee ilaalte, deeggarsa Tigraay karaa maleedhaan sodaadhaan namni akka deeggarsa kennullee taasisuu danda'a. Kun of eeggannoo guddaa akka barbaadu. Kanaaf an TPLF fi uummata Tigraay gargar godhe ilaalaa gama keenya. Kabajamtoota hordoftoota OBN, kan isin hordofaa jirtan qophii keenya marii addaati. Kan inuun waliin mari'achaa jirru immoo hayyu duree paartii biyyaalessaa Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu waliini. Egaa gaaffii kan biraattiin ce'a. Tibba kana akkuma beekamu isinis otuma paartii kana keessa hayyu duree taatanii jirtanii gama mootummaatiin hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenyaa turtanii. Olaantummaa seeraa fi du'aatii darbee darbee akka biyyaatti mul'atu keessatti Amnesty International ibsanni baase, mootummaan immoo sirrii miti, dogoggora qabaa jedhee qeeqaa jira. Mee lamaansaa akkamittiin ilaaltan? Egaa waan amma bahe ka Amnesty International baase kana agarree jirra. Ejjennoo mootummaallee dhageennee jirra. An waan jedhameen osoo hin taane, rakkoon nagaa biyya kana keessa jira ee jira, gaafiin qabu. Rakkoon nagaa biyya kana keessa jiru maalirraa dhufe jennee akka paartiittis nuti gamaaggamnee. Waa lamarraa, qaama lamarraa rakkoon kun dhufe jennee amanna. Tokko, qaama qabsoo karaa nagaa hordofa jedhee biyyatti gale. Ka gama tokkoon nagaan, gama miila tokkoon immoo bosona filateetu jira jennee amanna. Lammaffaa, mootummaan hojii ofii hojjechuu qabu, keessattuu nagaa uummata kanaa tiksuu irratti, akka mootummaatti socho'u irratti dadhabbii inni agarsiise. Dadhabbiin kun immoo ta'e jedhamee karaa mootummaatiin kan uumame, dogoggoraan osoo hin taane ta'e jedhamee kan uumametu kana dhalee jenna nuti rakkoo nagaa kana. Yeroo dhaabbileen karaa nagaatiin biyyatti haa galanii jedhamanii deebi'umu, caasaan mootummaadhaa banaa sababa uummanni mormuuf, sababa uummanni ka'ee finciluuf jedhamee, keessattuu Wallaggaa arfan keessatti caasaa gandaa, caasaa aanaa, poolisa, milishaa, bulchiisa hundumtuu akka lafa gadhiisee, qe'ee gadhiisee, biiroo gadhiisee deemu taasifamaa ture. Sodaa nageenyaatiif jedhamee jechuudha. Isaan gadi dhiisuun kun warra miila tokko bosona keessa kaayatee karaa hidhannootiin itti fufuu barbaadee firee kenneefii jira. Ifatti odoo mootummaan beeku makiinaadhaan namni waraanaa fi filatamee fe'amee sentarii leenjii beekamutti akka waan mootummaa ta'ameetitti. Osoo qophiin akkasii godhamu, odoo leenjisiin akkasii godhamu, ji'a baay'ee ilaale taa'ee mootummaa osoo argu jechuudha. Adada leenji'anii hidhannoo bakka fedhanii haa fidatanii, mootummaa keessaa illee ta'ee bitatanii illee ta'ee, humni gargaarus jiraate, osoo sochiin kun hundumtuu argamu, nagaa dabballee achi jiruuf yookiin birookiraasii achi jiruuf yookiin poolisaa fi milishaa achi jiruuf jedhamee uummata keessaa caasaa mootummaa akka jiru yoo ba'u, uummanni humna isaa harkatti kufe. Kanaaf mallattoo akkasii maal sin mul'isa? Anallee isillee abbaa fedhellee, nu warra mootummaan akkamitti kufaa, akkamitti dhufaa jennee warra ilaallu dhiisi, namni taraan tokko, namni innocent ta'e tokko, yeroo caasaan mootummaa akkuma jiru diigamee deemu, mootummaan kufaa jira ilaala uummanni. Kanaaf filannoo inni qabu isa qe'ee isaa dhufee isaa wajji jiru san hamaallee haa ta'u isaa wajji dhaabbachuu filataa jechuudha uummanni. Kana gochuun isarra hin turre mootummaan. Dogoggora guddaa raawwatan. Kana kan godhaniif immoo dogoggorri guddaan uummanni jarmaa uummata keessa seene kan hammeenna isaa gocha isaatiin, hammeenna isaatiin argee akka nuti irra gaarii taane akka nu filatu jedhameeti kan kana godhame. Kun dogoggora. Mootummaa eega taate, namni si jaallate, namni si jibbee madaalli hin ta'u. Haga itti gaafatama qabdutti nagaa uummata, nagaa lammiilee hundaaf itti gaafatama qabda. Kanaaf ani miidiyaa garaagaraa irratti dubbadhee, caasaa keessan deebisaa ijaaraa. Ka paartii kennaatii miti kan kadhachaa ka ture. Caasaa ODP, caasaa mootummaa bakka sanii buqqee humna waraanaatiin mataa isaa. Yoo ka caasaa nu dadhabu ta'e, humna waraanaatiin deemame caasaan sun lafarra deebi'uu qaba. Yeroon kennamuu hin qabu, rakkoon akkasii uumamuu hin qabu jedhee gorsaa ture. Gorsa kana didanii erga inni uummata miidhee, uummanni booyee rakkatee gargaarsa mootummaa barbaade booda itti dhaqame jechuudha. Kanaaf tarsiimoo deeggarsa uummataa ittiin arganna jedhan, tooftaan deeggarsa uummataa ittiin arganna jedhanii karaa ODP'tiinis karoorfame dogoggora. An amma si'i qofaa miti hojjaasamu. Aangoota wajjin haasa'e waan ta'eef waan kana jechuudha. Tokko kanarraa dhufa, dogoggora kanarraa dhufa dhaabamuun nagaa biyya tana keessa. Lammaffaa, paartiin Adda Bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin eegalee karaa nagaatiin galuu isarra ture. Yookaan akka karaa nagaatiin guututti galummoo mootummaan dirqisiisuu isarra ture. Waraana Eertiraa ture qofa makiinaan fidanii ka biyya keessa tureef inni ofii isaatii 5,000 ol qabaa jedhee mootummaa kana galmeessee jira. Ka Asmaraa dhufe 1,300. Waraanni sun ka dur nuti achitti ijaarredha. 5,000rraa kaafe, 1,300rraa kaafe meeti jedhamuudha qabaachuudha. Galchi sirnaan. Yoo kana galche malee karaa nagaatitti deebi'ee paartii nagaa ta'ee hayyama argate akka paartii karaa nagaatti socho'uun sarara hin turre. Galchuudha qaba. Asii laayisensii fudhachaa, asii waraana hin qaba jedhe san galchuu didee lola biraa bifa reebsiin jedhe sanii keessa seenamee jechuudha. Yeroo isin dhimma gamtoomuu paartii sadanii ilaaltan ABO'dhaaf gaaffii kanan kaasne tariiti. Nuti ejjennoon keenya gamtoomuu keessatti dhimma nagaa haal duree goone ilaalla nuti. Ramaddima gamtaa hoogganuu utuu sababaan nuti Adda Bilisummaa Oromoo irraa dinnuuf sababa ejjennoo kanaati. Karaa qabsoo nagaatii fi qabsoo karaa biraa wal keessa makaa, gamtaa karaa qabsoo nagaatiin deemu an hoogganu malee jedhanii dhufuun qaanyii ta'utu irra ture. Dursa paartiin KFOdha haa deemu, san booda kan itti aanu booda mari'annaa jennee dinne nu. Kana gaaddisa irrattis kaasnee jira, nuti hin deeggarru. Oromoon Oromoo sibiilaan waraanuun dogoggora, sirrii miti, hin deeggaru. Bakka prime ministeriin jirutti, dhaabolee hundi isaanis dabalatee bakka nu jirrutti ejjennoo keenya ifa goona jira. Hin deeggaru. Sababni isaa uummanni Oromoodhaa dhakaadhaan, harka duwwaadhaan, uleedhaan mootummaa jijjiiree beeka. Karaa nagaatirraa abdiin kutanne. Nagaan rakkoo furachuu hin danda'ama jedhamee jira jennee ilaalla. Gara ibsichaatti yoo deemnu, kanarraa madda dhabamuun nagaa kana. Jabinni ibsa kanaa, namni du'ee jira, abbaan fedhe haa ajjeesu. Namni miidhamaa jira, abbaan fedhe haa wanta godhu. Garuu immoo gara tokko qofaa miti wanti kan raawwatamaa jiru. Lammaffaan, nama du'e kanaafi akkuma du'ee namni lakkoofsaa ganaa jettu ragaa qabatamaa wajjin dhiyeessuu feessa. Lammaffaa, ka biraallee ka du'aa jiru jira. Fakkeenyaaf, nu Jimaata darbe miseensa keenya Adda Bilisummaa Oromoodhaa ukkaamsee nama maatii isaa gaafachuuf deemu, Umar Muhammad jedhama, maqaa qabsootiin Leemmoo jedhama. Sololotti butanii deemanii maal irra akka jiru hin beeknu amma nuti. Namoonni waan gosa tokko ta'aniif ajjeefamantu jiru dhaaba kanaan. Dhugaa dubbachuudhaaf. Waan miseensa paartii tokkoo ta'aniif ajjeefamantu jiru. Yoo ajjeechaa taate, yoo mirga namaa taate, Amnesty Internationaliif kun dhiyaachuudha qaba. Hojjetaan mootummaa meeqatu ajjeefame? Kan beeku an hojiirra jiru. Ajjeefamuu qabu ilmi namaa tokkollee. Sababa lola nu gidduutti kaasuuf tokkollee hin jiru. Lolli nu gidduutti deemuu hin qabu. Ejjennoo keenya. Yoo ajjeesuu ta'e immoo gamanaanis hin du'a, gamanaanis hin du'a. Wal loltee namni ebalu nama ajjeesee ebalu nama ajjeesachuu hin dandeettu. Erga lolli jiraatee duutiin dhufti. Kanallee addaan baasanii dhiyeessuudha. Amantaa akka qabu yoo ta'e. Kama nu beeknu dhiyeessuu irra ture. Yoo xiqqaate. Ka gara Adda Bilisummaa Oromootiin ajjeefames, ka gara mootummaatiin ajjeefames hin beeknu. Ka beeknu qabna. Minima madaalawaa gochuudhaaf. Yoo dhugaan mirga dhala namaatiif ta'e jechuudha. Ka achirraa hafe garuu loogiidhaaf yoo ta'e, gara tokkoo goraanii tokko attaa gochuudhaaf yoo ta'e, nuuf maal nu fayyadaadha dubbiin? Rakkoo keenya maal nuu furaadha? Ibsi ammaa kun. Ibsi ammaa kun maal nuu fura? Akkanatti deeme nu'u anamma mootummaa kana nama mormu. Paartii mootummaa kanaan morminu. Ani dhugatti nama mormu ta'uu uummanni Oromoo shakkii takkanarraa hin qabu. Bati dharaan nama yakkuun immoo hin ta'u. Dhugaayyuu dubbanneen finnu soba maa barbaachisa? Ee, namni du'uu hin qabu. Abbaan fedhe nama ajjeesuu hin qabu. Namni torture ta'uu hin qabu. Namni hidhamuu hin qabu. Rakkoo eega ragaadhaan irra geenyedhaan immoo ragaa agarsiisuu barbaachisa. Kanaaf madaalawaa ka goonu nuti nama ajjeesuu yakka, eenyutu ajjeese? Eessatti du'e? Mootummaa jechuu miti jumlaadhaan. Haga dakaa bu'anii nama namatti dhukaasee ajjeese san wajjin ragaa nama amansiisu dhiyeessuu feessaa jechuudha. Gadi bu'anii. Gama kaaniinis akkasi dhiyaachuu qaba. Qormaanni waan hin godhaminiif yookiin odeeffannoo waan hin jirreefi miti. Yeroo akkasi dhiyaatu dubbima dhugaatu poolitikaa propoogaandaa fakkeessa. Namni 16 dhumee jedhamee dhufe. Yookiin detailii dhiyeessuu yookiin waan balance godhu kan biraallee dhiyeessuu ture. Yoo akkas ta'e hin fudhattaa jechuudha. Nuti bara lafarra jirra. Hawaasa keessa jirra. Waan ta'uun beennaa bara. Madaalawaa ta'uudha qaba. Ani mootummaan nama hin ajjeefne jechaa hin jiru. Ajjeesaa oolan beeka. Mootummaa qofaa miti immoo kan ajjeesaa jiru. Innillee dhiyaachuudha qaba. Maal barbaanna nu kanarraa? Dhaabbachuudha qabaa jennee waan amannu wanta akkasii. Gara mootummaatiinis, gara nama mootummaa morma jedhuunis, ajjeechaan namaa, kidnap nama gochuun, humnaan deeggarsa barbaadu. Oromootu Oromoo ajjeesaa jira kan kanaan. Kun dhaabbachuudha Yoom dhaabbata wanti kun? Wanti dhaabbatu nuti propoogaandaa keessaa baane, olola kijibaa tokko tokko irratti duulu keessaa baane, dhugaadhaaf yoo dhaabbanne qofa dhaabbata. Amma namni yaadni an kennu kun gara mootummaa ittiin tolles jira. Gara paartii biraatiinis ittiin tolles jira. Garuu reality fudhachuun barbaachisaadha. Haga yoom lubbuu namaatiin deeggarsa barbaanna? Poolitikaa barbaanna? Barcuma barbaanna? Ilma eenyu, nama eenyu lubbuu gabbarreen nuti masaraa dhaqnee baankii to'annee tujjara ta'uu barbaanna? Eenyuuf jecha kun? Karaa nagaatiin osoo qabsaa'uu dandeettu bosona keessa deemtee nama dhukaasuun maali? Maal jedhama kun? Maraatuudha moo? Okay, karaa humnaatiin qabsoo dhufe agarree jirra. Aangoo karaa humnaatiin dhufe agarree jirra. Yookiin karaa fincilaa wal garagalchuutiin qabsoo dhufullee agarree jirra. Kun lachuu gaafii uummataa hin deebisne. Fuuldurri keenya tasgabbiidhaan qabsoo kana itichaa, garaagarummaan siyaasaa akka jirutti ta'ee, tokkummaa Oromoo irratti walitti siqanii mari'achaa maaltu falamuu qaba, furmaanni isaa maali jedha paartiin keessanis isinis? Garaagarummaa gidduu paartilee jiru kana laaffisuun baay'ee barbaachisaadha. Karaa nagaatiin waa hiikuu yaaluun, karaa marii qofaan waa hiikuu yaaluun baay'ee barbaachisaadha jennee amanna. Akka hiree ta'ee humni masaraa Minilik qabate tokko waa hundumaa ajaja isaatii fi akka inni fedhutti akka raawwatamu yaaduu dhiisee, biyyi tun anaafillee nama biraatiifillee qixa. Ana caalaa namni dandeettii qabullee jira. Anaa gadillee ka qabu jira. Anaan qixallee ka qabu jira. Jedhanii ofitti himuu yoo hin dandeenye, anumatu biyya tanaafillee yeroo kanaafillee furmaata yoo ka jennu taate, paartii keessas ta'ee mootummaa keessa ka jirru walii galuun hin fagaata. Hin ulfaata walii galuun. Kanaaf nuti hireen jiraa? Ee, fedha Oromoo tissuudhaaf, fedha Oromoo eegsisuudhaaf hireen jiraa amma? Hin jira yoo ka itti hojjennu taate. Garuu immoo akkasitti deemamaa hin jiru. Kunillee ka ta'eef maali? Kunis barcumaa qabachuudhaaf. Kunis barcumaa tiffachuudhaaf. Kuni tasa ta'uu hin qabu. Dogoggora kun. Uummata kana aangootti fiduudhaaf hojjetamuudha qaba. Uummatatti bar filannoo geggeessitee, filannoo dhugaa geggeessitee mo'amtee karaa nagaatiin uummatatti, uummanni abbaa filatetti yoo dabarsite, ati gaafa gad deebitee uummata keessatti deebistu bar nagaan jiraatta. Galata oolteerta bar uummata kanaaf. Paartiin karaa nagaatiin filamee mootummatti dhufullee bar borullee akkuma nama kaanitti deebi'ee uummata keessatti deebi'e waan ta'eef, ka irraa baratullee yoo ka inni aangoorra ture akkanaan gadhiise, innillee boru akkanaan gadhiisuu diduun qaanfataa bara. Hin cabaa bar bakka humnaa fi shiraan aangoorra itti fuufuu qofa target ta'e deemu kun. Isa kanatu addaan nama fageessaa jira. Inni kun cabuudha qaba. Namni wal sobu hin jiru. Ana dhugaa siya prime minister haa ta'u, paartii hoogganaa paartii fedhe haa ta'u, barsiisaa haa ta'u, maal haa ta'u, namni siyaasa biyya kanaa hubachuu hin dandeenye xiqqaadha amma. Shira biyya kana keessa deemu karphaa miti, ka waggaa 2-3 fuuldura tilmaamuu dandeenya. Rakkoo miti kana. Amma wal beekuu fi osoo wal beekan immoo wal dhugeeffachuu diduu, ta'e jedhanii wal baqachuu kanatu jira jechuudha. Waan an jedhu qofa. Ati yoo waraana qabatte, yoo poolisa qabatte, yoo tika qabatte, yoo baankii qabatte, yoo waa hunda harkaa qabatte, xunchaadhaan yaaduu. Inni biraallee aadaan biyya kanaa kana, anillee xunchaa akkasii hiree itti ijaarradhee qabadhee isa dhiibee bakka san qabadhee akka isaa itti fufu. Abjuu gabraaf gooftaati. Gabri abjuu isaa homa lamaa jedhama. Tokko akka gabroonfataa isaatitti nama gabroonfachuu yaala. Gaaf tokko anillee akka isaa ta'e. Haga achi ga'u immoo abjuun lammaffaan maali? Gabra amanamaa ta'e hojjechuu. Poolitikaan paartii biyya keenya ati agartu, siyaasni biyya keenya keessa ati agartu akkasi. Yoo mootummaallee yoo tokko deeggaran lolee ajaa'ibaa ta'anii, ajajamaa ajaa'ibaa ta'anii fakkaatanii deemu. Gaafa ol baate illee akkuma ajajamaa taateef sanii ta'u, culture akkasii keessaa bahuu barbaachisa. Kana TPLF abaaraa ture. Har'allee adeemsuma akkasii yoo ka deemnu ta'e gaarii miti. Paartii mormituu illee taate, abjuun kee ka abaartu kanaa yoo garaagarummaa hin qabne ta'e, abdii ati uummata irratti hortu maali? Kanaaf gara hundaafuu Gara tokkummaatti gara Sammuu ofii jijjiiruu gaafata. Sammuu ofii jijjiiruu gaafata wanti kun. Nuti ka qabsoofnuu fi an maal dura taa'aa paartii waan ta'eef dhaqee prime ministerii ta'uudhaaf hin yaada yoo ta'e maraataadhaan. Yookiin paartiin kiyya aangoo qabachuu qaba. Aangoodhaaf qabsoofnu, of course, akka paartiitti yoo qabsoofnu. Garuu akeekni nu dhandhuuf suni waan uummanni fedhu isaan achi geessuudhaaf yoo hin ta'in. Yaadaan wal mo'uun maaliif hin aadeeffamne? Tarii siyaasa keenyatti nama yoofne moo maali? Isaa bar ka jechaa jiru reefi sii kaasaa ture. Aadaa biyyattiin irra ijaaramtetu aadaa wal ajjeesanii mootummaa ta'uuti. Amma wal ajjeesanii mootummaa ta'uun kun laaffataa dhufaa jira. Sababni isaa uummanni illee barataa jira. Hubannoon uummataa illee guddataa jira. Akkuma barbaadde bosona fiiddee dhaxxee kilaashii kaastee nama guurtee achi waraana ijaartee as deebi'uu, namni waa'ee maaliif siin jedhu baay'ata. Dur yeroo beekumsi barnoonni hin jirretti salphaa ture. Amma namni waan san akka furmaataatti fudhataa hin jiru. Kun guddina tokko as dhufaa jira. Anaaf abdiitu jira jechuudha anaaf. Namni kana deeggaru hin jiru. Ifin mootummaallee yoo taate waan ati jettu hunda akka jettetti sirraan fudhatu dhaloonni amma. Ka barate waan ta'eef, ka waa hubatu, abjuu qaba, hawwii qaba waan ta'eef, hawwii isaatiin si madaala. Kuni gara lachuu frustration keessa naqee abdii kutachiisaa deemee xumura uummata gara dhaga'uutitti akka isaan fidu ani shakkii takka illee hin qabu. Yeroo nu dheerate ee nu dheerataa jira. Gatii kafalaa jirra ee gatii kafalaa jira. Garuu immoo hin dhufa. Ammasitti walii obsuun kuni wal dhaggeeffachuu, yeroo rakkoo kanas wal dabarsuu irratti mee akkuma aadaa Oromoo sirna gadaattis maal ta'uu qaba jettu? Reefsii kaasee bar, ani Biltsiginnaan rakkoo fedhe yoo qabaate humnaa fi lolaan itti deemuun dogoggora. Dogoggora irraa maayiiti. Karaa nagaa waraanta, amma Biltsiginnaa miti waraana watte. Hiree nagaa waraanta, nagaa kee booresita. Si'ii karaa kana deemu abbaan si dhiisu hin jiru. Ani amma karaa nagaa fedha. Qabsoo karaa nagaa barbaada. Paartii wajjii haasofnullee haa ta'u. Waan kana booressu yoo ta'e anillee isaaf faallaadha. Haga wal obsinu qabna. Beekamuu wanta qabu. Haga wal obsinu qabna. Mootummaan nagaa nu dhoorgaa jira. Wal ga'uu nu dhoorgaa jira. Miseensa keenya hidhaa jira. Rakkoo uumaa jira. Yoo nuti jennu mootummaan waan kana akka dhaabuuf, akka furuuf. At the same time paartiin biraallee karaa nagaa booressu kan inni deemu hin hayyamuuf nuti. Yeroo isaa ogeetti gadi baana. Kabajamtoota hordoftoota OBN, mariin keenya addaa har'aa egaa kana fakkaata ture. Waan hedduu kaasnee waliin mari'anne. Keessattiyyuu haalli yeroo biyya keenyaa maal fakkaata? Dhibee COVID-19 wal qabatees of eeggannoon taasifamuu qabu, hawaasni keenya taasisuu qabu maali kan jedhuu fi hudhaawwan amma qabsoo keessa jiran maali, akkamiin immoo furamuu qabu kan jedhuuf ejjennoo paartii keessanis bal'inaan kaasnee waliin mari'annee jirra. Egaa asitti nu argamtanii marii kana fakkaatu waan waliin geggeessineef hayyuduree paartii biyyaalessaa Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu irra deebi'ee maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaan isin galateeffadha. Yeroo biraas deebinee akka nu waliin mari'annu abdii guddaa qabna. Har'aaf fayyaa nu ta'a. Kabajamtoota hordoftoota OBN, mariin keenya irraa kanaan xumuramee jira. Qophiileen OBN hafan itti fufu, akka hordoftan isin affeerra.